Ani yeroo mara Rabbii kiyya niin kadhadha. Garuu ammoo kadhaan tiyya naan qeebalamtu. Nurraa dhiisi. Maaliifin kadhachaa oolaa miti. Rabbuma kanaahu. Salaamtaan daganne. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam nagaa fayyaa jirtu alhamdulillah galata Rabbii. Mee koottu akkam jaa Rabbiin Qur'aanaan fazakkir in nafa'ati zikraa tanfa'ul mu'miniin jedha. Mee yaadachiisi mu'mintoota kana gartee yaadachiisuun ni fayyadaa yaadachiisi jedha. Mee kottu arra yaadachiisuun kiyya warri yaadni kasii keessa jiru kadhaan tiyya maaliif hin qeebalamne warri jettu mee kottu keessatti filaali. Viidiyoon tun viidiyoo gabaabduudha. Daqiiqaa waa xiqqishoo qofa. Mee obsi. Akkam jedha Abaa Hureeraan gaaf tokko radiyallahu anhu rabbi isarraa jaallatu akkana jee jee ergamaan rabbi alayhi salaatu wassalaam. Inna Allaha ta'ala xayyibun laa yuqbalu illaa xayyiba. Rabbiin gaariidha waan gaarii malee hin qeebalu. Ati waan gaarii hojjechuu jirta. Takkittii kanatti waan garte irratti yaada kee akkana kannatuu daran ati waan gaarii hojjechuu jirta. Tokko naa qabadhu. Maaliif Rabbiin gaariidha waan gaarii malee hin qeebalu. Wa inna Allaha amara al-mu'miniina bimaa umira bihi al-mursaliin. Mu'mintoota Rabbiin waan itti ajaje, wama gartee ergoolee itti ajaje, mu'mintoota illee itti ajaje. Kanaaf jecha ati waan gartee ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam sitti hin dhufe hagam takka qaarkaa qabda, hagam takka guba qabda. Tunis gaafii tiyya qabadhu. Katti aantu Rabbiin olaanaa ta'e kana jedhamas. Yaa ayyuha rusulu kuluu min xayyibaatiin wa'maluu saaliha. Yaa warreen ergooleedha. Kuluu min xayyibaatiin waan gaarii irraa nyaadhaa. Namni waan gaarii nyaate wama gaarii dalaga. Ati halaal nyaachuu jirta moo haraam nyaachuu jirta? If gaafadhu tanallee mee. Rabbiin akkana jedha. Yaa ayyuha alladhiina aamanuu kuluu min xayyibaatiin. Yaa warreen Rabbitti amantan. Nyaadhaa waan gaggaarii gartee maa razaqnaakum waan nuti isin razaqne irraa waan nuti isinii kennine irraa gaarii isii nyaadhaa jedha aba Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Allahu akbar. Allahu akbar. Ati mee gaarii Rabbiitirraa gaarii Rabbii nyaattee Rabbii kee dagachaan jirtu keessatti if laali mee gorsa kana. Ammas akkana jee wazakara rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam ergamaan Rabbii efuma gartee quraana kana dubbatee fixee booda dubbate. Arrajulu yuxiilu yuxiilu safar gurbaa tokko dubbate jee ka imaltuu dheereessu. Imaltuu keessatti du'aayin akkaan qeebalamti jedha namni imaltuu jiru. Ka imaltuu dheereessu ka mataan isaa dhukkeedha. Ka mataan isaa dhukkee yemuddu yadee harka isaa ol qabee yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi gisee mara. Wamax'amuhu haraamun haala wanni inni nyaatu haraam taateen akkami kadhaan isaa irraa qeebalamti yaa bara ergama Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Wamashrabuhu haraamun wanni inni dhugulleen haraami. Waan haraam dhuga waan haraam nyaata. Wanni inni dheengiyamelleen gaafa jalqaba dhalatullee wanni inni dheengiyamelleen waan haraami jedha. Yaa Rabbi yaa Allah yaa Rabbi yaa Allah. Mee akkamuma qeebalamtii kadhaan isa kana. Ati mee waan kana keessaa hagam takka keessa jirtaa hagam takka keessa hin jirre tana siifin dhiisaa rabbiin nu haa laaffisuu mee du'aa is nu godhaa karaa nuti isinitti hin dhufaa jirru Hardiin Wood subscribe godhaadha nu eegaa nu jajjabeessaadha karaa peejii Hardiin Woodiinis akka gartee nu jajjabeessan isinit dhaammannaa hanga walitti deebinutti wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.